አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁና የተወደዳችሁ እህት ወንድሞቼ፣ እስቲ ዛሬ ገባ ገባ በሉ። ትንሽ አጭር መልእክት ይዤ ነው የመጣሁት። Ijoolleen Oromoo hundi keessanuu seenaa nagaan keessan bakka jirtanutti isiniif haa baay'atu. Warri Muslimaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warri amantii kaanii nagaan Waaqayyoo bakka jirtanutti isiniif haa baay'atu isiniin jenna. Ijoolleen abbaa gadaa qofittiin hundi keessanuu የአባ ገዳ ልጆች ገባ ገባ በሉ። የዶክተር አብይ ዘር የሆናችሁት ዛሬ ትልቅ ደስታ ተሰምቶኛል። ገባ ገባ በሉ። ዛሬ ከባድ ንግግር ነው ይዘው የመጡት ዶክተር አብዱሴ። ሼር በማድረግ ከጎኔ እንድትቆሙ ይጠይቃችኋለሁ። ይሄ ከባድ ንግግር ስለሆነ ነው እንደዚህ ያልኳችሁ። ይሄ ከባድ ንግግር ደግሞ ሼር ማድረግ ግድ ይላችኋል ማለት ነው። እንደገባችሁ ሼር አድርጋችሁ ቢያንስ አንድ 12,000 ሰው መመልከት አለበት ይሄን ቪዲዮ ማለት ነው። እንደ ቀልድ አትዩ። ይሄ ቪዲዮ መሰማት አለበት። ሙሉ ዓለም ብሔር ብሔረሰቦች ሁሉ መስማት አለባቸው። በአራት ቋንቋ ነው የሚያወራ ዛሬ፣ በደቡብኛ፣ በአፋርኛ፣ በሶማልኛ እና በአማርኛ፣ በኦሮምኛ፣ በአምስቱም ቋንቋ እናወራለን ዛሬ። በጣም ከባድ practical talk የሚባል ንግግር ነው ዛሬ ይዤ የቀረብኩት። በጣም የሚገርም ነው። በተለይ ይሄ ለአማራ ሕዝብ በጣም የሚያስፈልግና በጣም አስፈላጊ የሆነ መልእክት ነው። መስማት አለባችሁ። ገባ ገባ በሉ። ለአማራ ቺኮች ምናምን ይሄን ቪዲዮ እንዲሰሙ ጋብዣቸዋለሁ። ተጋብዛችኋል ማለት ነው። ገባ ገባ በሉ። Jawaar Jawaar naan jette qalbiin koo baranaa, Jawaar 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 naan jette qalbiin koo baranaa, Jawaar Jawaar OMN naan jette qalbiin koo baranaa, Jawaar Jawaar Abiyyi koo naan jette qalbiin koo baranaa, Abiyyi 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 koo naan jette qalbiin koo baranaa, Jawaar Jawaar. Ijoolleen Oromoo wantin isinitti baga gammaddan, baga gammaddan, maal inni gammachuun isin baga gammaddan isiniin jedhu, marii akka Doktor Abiyyi qabaachuu keessaniif, kan immoo aktiivistii addunyaan barbaaddu, kan addunyaa kana jeequudhaaf otoo ka'ee addunyaa kana irratti jeequmsa kaasuudhaanis nageenya uumuudhaanis tokkoffaa ta'ee argame, kan akka Jawaar Muhammad saba Oromoo keessatti dhalatee argamuu isaatiif baga gammaddan, baga gammaddan. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu baga sanyii jaraa taane, baga jararraa dhalanne, baga immoo ilmaan abbaa gadaa ta'ani. Jarrillee utuu jarri saba biraa ta'anii inaaffaadhaan ilmaan Oromoo muluun dhumteetti jechuudha. Baga sanyii Jawaar Muhammad taane, baga sanyii Abiyyi Ahmad, baga sanyii Lammaa Magarsaa. Takka sabni kamuyyuu goota akkanaa saba ofii keessaa argatee hin beeku. Kun kennaa Rabbiin ilmaan Oromootiif jaarraa 21 keessa akka zabana Israa'el ummata Israa'eliif Museen ergame ummata baay'ee gabroomaa ture bilisa baasetti, Dooktor Abiyyiin bulcha yookiin xaqlaa ministirii ta'ee nuuf shuumamuudhaaf nuti dhaloota eebba qabu taane argamuu keenyaaf baay'ee gammannaa. Baga gammaddan, baga gammaddan. Jawaar Muhammad akka addunyaatti, akka Afrikaa yookiin akka Itoophiyaa dhiisaa, akka addunyaatti nama saxinoo faxaarii yookiin biyyattii kana raasuudhaaf otoo ka'ee qanii tokkotti biyyattii kana jijjiiruu danda'u waan ta'e argameef baay'ee gammachuu guddaa natti dhaga'ama. Sanyii Jawaar Muhammad ta'uu kootti baay'ee ofitti gammadeera. Isinillee ofitti gammadaa bakka jirtanutti. Sanyii Jawaar Muhammad, sanyii Abiyyi Ahmad, ወይኔ ዶክተር አብይ ውስጤ እኮ ነው። Jawaar Muhammad maal jedheen ibsa? Gaaffii inni dheengadda gaafiif deebii inni dheengadda godhame irratti, interview dheengadda inni godhame irratti deebii tokko አንድ ስህተት dogongora tokkittii irraa arguudhaaf waa meeqaan dogongorsuu jettee jarattiin gaafii siin gaafatte afaanuma dammanu nyaachise. Aboo Jawaar Muhammad beekumsa rabbi isaaf kenne kana ammallee rabbi isaaf dabalu. Yaa ilmaan Oromoo, baga gammaddani. Siichi Oromoon waggaa kuma meeqa bulchuu danda'a? Jara akkanaa, goota akkanaa qabaataa Oromoon siichi hin gabrooma jettanii hin yaadinaa. Tokkummaa qofittii jabeessaa. Waan jarri Doktor Abiyyii, jarri Jawaar Mahammad bilcheessanii fidan hojiirra oolchaa. Jaraan yoo durfamne yoomuyyuu kufuu hin dandeenyu, gabroomuu hin dandeenyu. Yoo immoo dinnee, tokkummaa jabeessuu dinnee, haasaa jaraa hin fudhannu jenne, akkuma durii waggaa dhibbaaf meeqa gabrummaa dura uummanni keenya gurguramaa turetti hin deebina jechuudha. Jawaar Mahammad ውስጤ ነው፣ በጣም ነው የምወደው። እንደ ዶክተር ጫማ interview ላይ አንድ ጥያቄ መመለስ ያቃተው ያ ዶክተር ጫማ የሚባለውን በጣም የሚያሳዝነው ያ ጀዋር መሐመድ በቀደም interview ላይ የመለሰውን ጥያቄ በጣም አኮራኝ፣ በጣም አኮርቶኛል። በጣም እኮራብሃለሁ ጀዋር መሐመድ። የአንተ ዘር በመሆኔ በጣም ደስተኛ ነኝ። ወይኔ ጀዋር መሐመድ በቀደም ወይኔ ደም ማር እኮ ነው ያጠጣኝ። ያ ተንኮለኛ ጋዜጠኛ ደግሞ ጀዋር መሐመድን ሊያሳስተው በጣም ጥረት ያደረገ ነበር። ግን ጀዋር መሐመድ ከሱ በላይ ብልጥ ስለሆነ ምንም አንድ ስህተት ሳያደርግ ያን ሁሉ ጥያቄ መልሶ በመጨረሱ በጣም ደስ ብሎኛል። This is dangerous ከባድ ንግግር። የጀዋር መሐመድ የዶክተር አብይ ዘር በመሆኔ በጣም ደስ ብሎኛል። በጣም በጣም። ግን ካሁን በኋላ ኦሮሞ አንድ ቀን ወደኋላ ጀዋር ያለውን ነገር ተከትለን ወደፊት ከመሄዳችን ልክ ወደፊት መሄድ እንጂ ወደኋላ መመለስ የለብንም። ጀዋር መሐመድ በጣም ምርጥና ምርጥ አክቲቪስት ነው። ዓለም ይፈልገዋል ጀዋር መሐመድን። Ijoolleen Oromoo Jawaar Mahammad jabina isaa yoomuyyuu ragaa bahuufii qabdu. Bakki jirtanutti bukkee jaraa dhaabbanne haasaa jaraa fudhachuu qabna. Qeerroon biyyaallee haasaa jara Jawaar Mahammad hojiirra oolchuu qaba. Jawaar Mahammad jechuun nama qallaalii miti. Nama waggaa 4 keessa jijjiirama waggaa 150 dhufuu dadhabe qeerroo kakaasuudhaan fidee argamsiise. Namni Jawaar Mahammaditti bu'e ija Doktor Abduseetti bu'eera. Kana beekaa. Namni tokko Jawaar Mahammad qeequu dhiisii waan inni jedhe irratti koomentii badaa kenninaan adabbii ajaa'ibaa, adabbii daalachaa akka isin irratti fudhannu beekaa. Jawaar Mahammad kabaja kennaafi. Yeroo waamtanuyyuu maqaa isaa Jawaar hin jedhina. Itti dabalaatii waamaa. Obbo Jawaar Mahammad jedhaati. አክቲቪስት ጀዋር መሐመድ ከባድ ሰው ስለሆነ ስሙን ማወደስ አለብን። በቃ እሱ ባይኖር ዛሬ ዶክተር አብይ ጠቅላይ ሚኒስትር ሆኖ አይሾምም ነበር። ጀዋር መሐመድ በጣም እናመሰግናለን፣ እንወደዋለን። መቼም ውስጣችን ነው ያለ እኮ ጀዌ፣ 1000 ዓመት ኑርልን። አንተ ባትኖር እቺ ኢትዮጵያ አትኖርም ነበር። ጀዋር መሐመድ otuu hin jiraanne ኢትዮጵያ የሚባል ነገር የለም። ጀዋር መሐመድ ባይኖር ኑሮ እቺ ኢትዮጵያ ፈርሳ ነበረች፣ የለችም። በቃ Jawaar Mahammad otuu hin jiru taate Itoophiyaa kan jedhamtu baddee turte, fayyaansi jigdee turte። ግን ጀዋር መሐመድ 1000 ዓመት 2000 ዓመት ኑርልኝ። እድሜ ከኔ እድሜ ቀንሼ ለአንተ ብጨምርልኝ በጣም ደስ ይለኛል። አንተ ምርጥ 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 አክቲቪስት በመሆኔ በጣም ደስ ብሎኛል። አንተ ባትኖር እቺ ኦሮሚያ የምትባልም ኢትዮጵያ የምትባልም አትኖርም ነበር። ምርጥ አክቲቪስት ነህ፣ እንወዳለን። ሁሌም ውስጣችን ነህ፣ እናከብራለን፣ እንወዳለን። Ijoolleen Oromoo hundi keessanuu jaalala Jawaar Mahaammadiif qabdanu argisiisuu qabdu jechuudha. በቀደም 150 የማየውን ሰው ጀዋር መሐመድ ቃለ ምልልስ ሲያደርግ ወደ 3500 ሰው ነው ዋልታ ቴሌቪዥንን በቀጥታ ገብቶ የተመለከተው ማለት ነው። በጣም በጣም የሚገርም እኮ ነው። በጣም ገርሞን በጣም ደስ ብሎን እንኳን የኛ ኦሮሞ ባትኖር ኑሮ በቅናት ሙተን ነበር። ጀዋር መሐመድ ኦሮሞ ባይሆን እኔ በቅናት ድብን ብዬ ሞተን ነበር። በጣም ደስ ብሎኛል። እንኳን ኦሮሞ ሆንክልን ጀዌ፣ እንወዳለን። ጀዋር መሐመድ ምርጥ የአራዳ ልጅ አክቲቪስታችን፣ እንወደዋለን፣ እናከብረዋለን። የእሱን ቃል ተከትለን ወደፊት መሄድ አለብን። ምርጥ የአራዳ ልጆች፣ የኦሮሞ ልጆች የጀዋር መሐመድን ቃል ጠብቃችሁ ወደፊት እንደምትሄዱ እርግጠኛ ነኝ። በጣም ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። ይሄን ነው ከባድ ንግግር ነው ብዬ የመጣሁት። Kana wantin haasaa cimaadha jedhee fudhee dhufe namni waan qabu yoo hin jabeeffanne sabni biraayyuu nu wajjiniin amma nama baay'eetu Jawaar Mahammad kana deeggaruu jammaraniiru. Duraan baay'ee inaafu, baay'ee jibbu, ashabbaariidha jedhanii jibbaa turan. Garuu gaafii inni dheengadda gaafate keessatti. Gaafii inni gaafatamee tokko dogongora tokko gaafii waan.